Nagee fayya galata rabbii. TikTok isinirra gubne eh? Isin gubuudhaafis tattaafanne dadhabne amma karaa biraa furmaata yaana. Siis geema taphachiifna. Isis geema taphachiifna gargaarsa gurraa fi atis dalagaa takka banatta feetu mana huccuu haa ta'u feetu mana nyaataa haa ta'u. Risqoos dalagaa takka banatti feetu mana huccuu haa ta'u feetu mana nyaataa haa ta'u. Yaadni kun isiniif ta'a obboleeyyan kiyya. Anaatu hawaasa kana dura booyee diyaaspooraas haa ta'u warra biyya Arabaa haa ta'u warra Itoophiyaa haa ta'u haa ta'u. Eh? Yoo dalagaadhaan biizi taatan isinuu miidiyaa kana gubbaa akkana hin godhattan. Yoo immoo miidiyaa dhuftanii wanna jechuu barbaaddan feetan telefoona keessan iddoo dalagaa ta keessa kaa'attanii achi taphattanii biizinesa jijjiirattan. Amma nuti tiiktookuma keessan galgalaa ganama gubuu dadhabne ifannee jira. Tiiktook 100 ol hin deemtan. Yoo tokko gubne tokkoon as baatan yoo tokko gubne tokkoon as baatan daranaan nu sharafaa deemuu jirtan. Soo tanaafuu amma nuti furmaanne nuti yaadne namoota gurguddaa illee dubbiseetiin jira. Ijoollee tana waan takka goonaa fi waan takka isin godhuu barbaada. Muwis godhi maallaqa waliin nuu kanni taatillee maallaqa keessan nuu gara bitaatillee muwis Salaamu godhi nu alaikum sabru. barbaada. Kan bareedu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Jirta. Jirra galata rabbii. Feetanii feetan mana nyaataa banattan feetan mana huccuu banattan waan rabbii isin dandeesseen dalagattan. Yoo miidiyaa fayyadaman ta'e immoo Oi, badhaasa inni maqaan kee. Badhaasa dhee. Maashaa Allah, aboo baga rabbii si dhageesse warra balkaa. Akkam si dhagaan ta'anii? Aboo rabbiin si haa milkeessu. Aboo dhaga'i. Dubbii maallaqaan nu taate akkana Wallaahi taa'u jira. rabbiin si haa milkeessu. Osoo quraanti qara'ee ni diddeen. Dabalaa dabalaa dhaga'i. Ijoollee tana galgalaa ganama guruuppi ijaarree TikTok irra gubna TikTok 10 fa qaban maqaa adda addaatiin. TikTok gizee gubna TikTok biraatiin as baan. Tokko gizee gubna tokko tokko biraatiin as baan. So amma maal yaadne? Amma Aboo wallaahi dadhabneera. An ajaa'iba na ta'a bara TikTok eessaa akka baaftan ajaa'iba na ta'a bara. An riskoo fi isi malee na garee nama TikTok 10 ol hin deemu. Eessatti akka bantan maaliin akka bantan. Gubdanii wallaahi afaan irratti Amma geema taphachiisuu ana jara kana lamaan karoorsinee wal duraa duuba geema taphachiifnee Ani illee akkas jedheen. Haa taate. Hawaasni kun guututti wallaahi yoo billaa isin cinaa hin dhaabbatan kun takka takka barreessaa jiru warra achi jiruun. Jedheen ani illee. Kinoo Ni riskoo barreessa. kaleessa baasiin jedheen. Homaan siin jedhe badhaasa siin jechaa agartee. Anaa maal Eegallee jedheen? mucaan kun argattallee geemas taphachiisna ammataa kiyyallee iccisniif hin gad lakkisa. Geemas Wallaahi jedhee taphachiisna ture jedheen deeggarsa waan ana qabuun si barbaachise. gargaara jedhee ture. Maaliif sabni asirraa Waan jira nama hedduu ta'uun orma jalaa barreessu jira laal diyaaspoorota keenya. Soo tanaafuu warri Saudi Arabiyaatiif gargaarsa wallaahi garee hidhannee goonaa jiran garee hidhannee gargaaraa jiran ijoollee tan yoo isaanummaan Yoo isaanummaan miidiyaarraa miidiyaarraa nurraa galan gargaarsa ni goonaaf ijaan. Isii maal isa Barbaadee kennu diin qabdi? dhabe foolaa Rakkoo ofirraa qabu. qabdu kana jireenya isaatii wajjin bikkaan ganda soomalee bikkaan handaqin hin qabu. Maashaallaa sirraa bareeda. Amma yoo Sabriinaan mana huccuu banatte ati mana nyaataa banatta dhaggeeffadhu Reesku. Barbaada wallaahi billahi. Angaluu barbaada amma dulloomeetiin jira. Eessa Wayyaa eessa galuu feeta? biyyattiin galuu barbaada wallaahi billahi. Biyya galtee maallaqa nyaachuu deemti. Laa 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 biyya galtee nu gaddeebuu deemta maallaqa. Hin ta'u Waan biyya hin ta'u biyya galte. waan biyya galuu hin barbaadu wallaahi an dadhabe amma ba'a. Wallaahi yoo billaahi waan biyya galtuun anuu siif hin godha. Garuu ammoo wanni barbaannu nuti akka itti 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 nu deebita. Boru nuti boru itti nu deebita. Dhaggeeffadhu. Ammaa beekamaadhaan akka boru bitachaamu barsan. Bikka takkatti waan guddoo sii goona nuti. Waan guddoo sii goonee waan sakkittii san yoo feete biyyatti ittiin galtee dalagatta yoo feete achitti ittiin dalagatta. Dura waan dalagattu san karoorsuu qabda ammas. Maallaqa booda nurraa fudhattee Eega lamman caccabsitee hin jiru. mana Lamman hin galtee jiru kaa. bar warri hawaasni wanni amanuu didee bar maallaqa kana firra nyaatanii fixanii nu gad deebi'anii jaaniitti sodaatan malee Taa. hawaasni ni gargaara wallaahi ni gargaara. Jettuun maallaqa hin nyaannu. Hin nyaannu maallaqa. Malee taatu nageessaa bari. Badhaasa. Ati gorsa jirta badhaasa gorsa. Waa takka si dhaggeettu bar. Waa takka. Ati gorsitaa waa takka. Bakka rizqoo nama naas siif dhaabbadhu rizqoo maa kana keessaa bahi nama hojii taphattu naas siif Nama hunda naas siif. Aboo tiktooka maallaqa akkatti keessaa baafatan Waa dalagaa irra hin jiru. tiktooka irra raggatu waan bananna habba takka giiftii qofa sharafuu ni beekna as keessa. Giiftii sharafoo eega beekte ree maalleen akkatti dhufu akkamii wallaalta ree. Akkatti keessaa baafatan sanatti maallaqa keessaa baasaa jee nama kanneen tiktooka sanaa takkaatti fayyadamu mucaan sana itti fayyadamillee isni si godhallee jeeni. Anuma beektiif. Karoobee galgalaaroo. Awwa rabbi sodaadhaa qo'a taa'ame qo'a qo'i taa'a qo'i qo'i Aboo qo'a taa'ame. gaddiftaa. Qotta Gargaarsa qo'i qotta qotta ummata. Gattaa hime qo'i qo'i wayii sitti maa. Qottu qottaa hime. Qotaa mee Awwa yaa rabbi. Warra koomantii dhiisaa warra isin jala jiru dhiisaa qotaa mee. Qotta hime qotta komantii laayina qotta komantii maraachamee tajaajila kana wallahi komantii tokkoffaa badhaasa Barbaada argite. keessa nu jiran ni qabu uummanni uummanni Badhaasa. akkanaa Waa'ee seene jala baraachu. uummanni kun Komantii bara wallahi. akkanaa nuti nu fedha haadaan itti haaya qoy haada funyoon itti haaya baxbat baxbat Aboo qoy mee telefoona dura achi deemu. Awwa rabbi sodaadhaa rizqoo rabbi kiyya jedhi taa'e rizqoo. Hayyaa usee taaya kun hayaa taaya kun Hayaa harki taa'i. kun harki xiki hayyitti Hayaa tokko taa'i. maal kun hayaa kun dhokoisa kanallee isinirra. Baase harka harka baase cisa harka cisa baase baase rizqoo baase. Yaa rabbi akhi gar. Wallahi hawaasni amma tanaaf isin namanne bar. Waan akkanaa tan sodaataaf isin namanne isin namanne bar. Wallahi laazim. Jarri kun yoo gargaarrees yoo namni namni nama dhibba takka jalaa deebi'e akkas jechuun dhiisuu jedhan. Kanaa jecha isin sodaata bara hawaasni. Eegaa namni ol ba'e itti cafara Ganaa ittiin deemu ganaa nama rabbii taana kuno arra arra booda hijaaballee ittiin kaaya kuno niqaaballee kuno hijaaban kaachuu jira jedhamu gaa. Ammaan sabri sabriinaati immoo yaadni kiyya kun sitaa sabriina yoon geema si taphachiifne si taphachiifne akka gaarii si taphachiifne. Aboo maallaqa nuffannaa maallaqa ol uffannaa geema geema hojjettanii hojii kennu. No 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 no. Dhaggeeffadhu Sabriina isuma dhugaa kiyya. Yoo geema namallee naas si fida nama hojii taphattu giiftaroota illee naas si kadhata yoo geema bareedaa si taphachiifne dalagaa takka biyya galtee ni uummataati. Ee Giiftamtichi tokko reefuu kana waa dhufeeti isheen sheedha moo shee. Aboo injiinar Raniis kaa injiinar Raniis jala teessee natti dawwalanii injiinar Raniis kaarma jala hirta siin harkaa. Sala biyyeen intala haadha sarte jeen maal abbaas isa bilbilti qiraara imboo. Tortortu yaa juustitti ta karaan jala abade maal abbaa keetii as jala keessatti bilbilta baya jalaa yaa garta. Awwa rabbi sodaadhu rizqoo. Rizqoo rabbi sodaadhu. Qo'i sabriina gaafanname qo'i badhaasa sabriina gaafanname. Maal Sabriina. gaafatan? Maal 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 inni oowwannu jira. Oliin fannisu jira. Olii Sabri. yaa amma kunoo. Awwa Walitti badhaasa qabee- sabuma. walitti qabee wal jennaadha. Natti fuudhi sabriina. Sabri dhagee. Nin sirraatti nin sirrooti natti fuudhi sabriina. Badhaasa. Sabriina Sabriina hin sirreetti Sabriina. Bareeduti. Haya natti fuudhi. Qoy sabri sabri. Nin fuudha. Yaa rizqoo shariyaa nabii dhagee dhaabbadhu rizqoo. Awwa rizqoo rabbi sodaadhu rizqoo rizqoo ijaaba fadhu. Qoy rizqoo rizqoo qoy dhiisi warra achi jirsanii. Astaghfirullah amman islaamonni amma nuti amma nuti amma nuti nama rabbii hin taane maallaqa walitti isinii guuran jettanii Sabriina dhaga'i. Sabriina geemoo nama hojii taphattu naas si fida. Nama maallaqa nu fannaa nu ajaja hin naatu dhaqqabnu hawaasa akkanatti kanatti si iyya. maallaqa bikaraa fidan ni ni beekta Abbo nama inumaa nama TikTok keessaa isinii baasuu haa ta'u. Suudii tana garee hidheetiin takka takkatti dhalaa ta'e taasirreeftuun hidheetiin riyaala shantam shantamillee maan taane irraa isinii guuru. Yoo Bakka. isinummaan nagayaan teessan bikkuma tana waa adanuu gola. Awwa awwa nagaan ta'a rabbi sodaadhu nagaan dura ta'a. Rizqoo rizqoo rizqoon hin teetti sabriina gaafadhu malee sabriina natti fuudhi mee sabriina heerumuu feetaa. Aboo silaa si fuuname si fuuname mucaa kana ni heerumtaati ni ni fuutaa Na fuudhi eeyyee na fuudhi hin sirreeffadhaa natti fuudhi na fuudhi. Maqaa gooftaatiin karadhu kakadhu iyyee dafi dafi kakadhu. Kakadhu kakadhu Ati ni fuutaa? ni fuudhee. Eenyu kakate gaafatanii fadhinnaa fadhinnaa isii gaafatanii kakachiisuun duratti hamilee ni qabdi fadhinnaa ni qabdi isiin tun. Miciyyoo Gaafatanii tun fuudha. aboo haa fuudhu mucaan kun rizqoo dhaabbadhu rizqoo dhaabbadhu taa hin jeeniin eti si kana godhu jira. Nin fuudha nin fuudha sabriina nin fuudha nin fuudha sabriina abadan. Bakka isii hannadhaati ammaallaqa walirraa qaba isii koo hannadhaa isii Haya hannadhaa badhaasa isii kinoo koo maallaqa natti fuudhi kinoo nin fuudha kinoo. Ayyee nin fuudha. Sabriinaa teenya gurbaa kana ni heerumta. Gurbaan kun siin fuudha jee kun ayyaa. Haya taate. Wallahi heerumuun barbaada badhaasaa keenya. Haa ni fuuta. Isuma dhugaan ni fuuta. Ni fuudha. Hola. Hola. Hin qoostamoo. Bitilla. No yoo isiin sirrooyte sirreeffadhee nin fuudhaan kalas. Mucaan tun yoo heerumte ni sirreetti wallahi. Wallahi Nin ni fuudha. sirreetti mucaan tun. Bas nin fuudha. Badhaasa sirraa dhufnee namo nin fuudha. Hayyee foloo waliin qabdan Sabriina. Siitaa gurbaan kun. Kaawwalaatiin ni qabna kanaan hin qabnu. Kaawwalaatiin ni qabna kaawwalaatiin ni gubate sun dhaabate jira. Okay, ati eessa eessa jirtati? Dubaay. Aboo duba Sabriina bahii baasta gaa waa hunda xumurtee fi ni geessita bira. Hayi ni sirreeffadha san dhiisi. Sabriinaa teenya gurbaa kanatti heeruma. Jiruu nagayaa Warri jira. mana badhaasaa jala jirtan, warri mana Sabriinaa jala jirtan, warri mana dabalaa jala jirtan. Tiiktookni kiyya kun kan birootii guddaa kasilaa 50,000 keessaan waarlingii jira kottaa follow tolchaana. Dafa. Qoy qoy Sabriinaa teenya mucaan gurbaa kana Badhaasa maa sim itti oofi amma amma itti oofi. Ana amma nama biyya Dubaay san na geessuun barbaada waan biraa naan godhina. Takka biyya na galchaa takka Dubaay na Agartee waa geessaa isin Oromoo. jettu isin amma biyya Dubaay deemu malee namni natti heerumuu fedhu jechuudha. Agartee no no no. Okay, ati ma nama nama dhibba meeqaan na jaleera nama 400 na jaleera ji. Si birallee akkasuma jira isa birallee isii birallee akkasuma jiran. Gurbaan kun yoo si ta'e gurbaa kanatti heerume Sabriinaa teenya dhugaan sin jaanne heerume wallahi Heerumi. nagaan si jiraachisa. Fuudha. Ayyee heerume sirba ruusaatti nuu bana. Sirba ruusaatti nuu bane. Anaatti bar. Anaatti bar sirba. Sabboontu dhokkeetti dhageeffadhu. Obboleettii ta'e takka yoo ati isa kanatti heerumte naas si geessa itti Dubaay. Dubaay uma sanuu waanuma keessa jirtu kana keessaa dhiiftee yoo baate. Ani illee faamilii kiyya kootu fuudhii ispoonsar guutuu suutaa hidhachaa jiran. Fuudhii. Waan keessa jirtu kana keessaa si baafna atummaa waada nu godhe Sabriinaa ta'e. Wallahi billahi ni seenu. Waadaan seenti maallaqa ergaafi. Aboo Waadaa goggooytu seenta. Waa si erganii harka si jiisaniiti. Risko dhaabbata. Ni goona qoy micoo tanaa torra fardi micoon tun amma ijoolleedhaati. Ati itti fitee namaa sadi dhalte hiree micoo tanaa tolchina qoy. Siifis ni goona waan ati feetu sii goona. Wallaahi Hiree wabillahi. mijoolaa tolchaan hiree mijoolaa tolchi dhagaa isin hin fedhe miti ijoolleedha. Hai. Tootu amma gurbaa kana kan hin